Yaman illee cabsanii qabatan. Faaris illee cabsanii qabatan. Ruum illee cabsanii qabatan. Zabana agartee Umarii ilma Kaxxaabii keessatti. Waan gaafas nabiin keenya dubbate hin hafne akkasumatti argamte. Adiyyi bin Haatim gaafa inni islaama nabii waan jedheen wanni diinii kana agartee irraa baqatteef amanuu diddee irraa dheetteef sababaa agartee kaa sahaaban tiyya ammaan kana nagaa hin qabanii bakka jiranitti namni isaan reebaa nama muslimaa ka jedhan har'aan kana bakka maratti ni reebanii rakkoo irraan gahanii kana agartee baqattee jedheen. Lammata qabeenna agartee hin qabanii hiyyummaa biratti agartaa kanaaf irraa baqattee jedheen. Nabiin alayhi salaatu wassalaam kanaaf irraa baqattee jedheen. Ganaa agarta jedheen ka hintalli takka Iraaq irraa kaatee kophaa isii nageenni argamee dachii tana agartee kaakaarraan kana sahaabatti dhiphisan kana dachii kana mara sahaaban qabattee biyyi agartee to'annaa muslimaa jalatti deebitee intalli Iraaq irraa kaatee kophaa isii dhuftee ka'aban xawaaftee deebitu jedheen ka namni tokko quba ittiin qabne. Yoo bineensa bosonaa ofirra sodaatte malee ka ilmee namaa tokko hin sodaanne ganaa nageenya akkasii bu'a jedheen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hiyyummaa ati jette tanallee ganaa duroomanii namni irraa waa fudhatu dhabama jedheen nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kaati har'aa agartee sahaban hiyyeessa jette amantirraa agartee baqatteef kana. Ganaa agartee faaris illee cabxee to'annaa muslimaa jalatti ooltii jedheen. Dubbii sammaraa ufii arge duuba takka malee Adiyyi bin Haatim intala agartee nageenni argame ummanni muslimtoota agartee kaa ganda guutuu qabatanii nagaha buusanii badiin tokko hin jiru namni bakka fedhe bulaa bakka fedhe oolaa namni tokko ka quba nama qabu hin jiru nageenni argame sahaaban agartee kaa lafa guutuu qabattee Iraaq irraa kaatee intala ufiin dhuftee ka'abaa xawaaftee galtullee ufii arge duuba inni. Ragaa bahaa jedhe waan nabi Muhammad naan jedhe irraa kunuu takka argee jedhe. Gaafa faaris cabsanillee inni saffii duraatiyyuu warra waraana san keessa jiru ija kiyyaan argee jedhe kunuu kanallee. Takkattii callanna hafee jedhe wallaahi sunillee ni argamtii jedhe. Akkasumatti argamte zabana Umar bin Abdul Aziz. Ummanni muslimaa quufanii hiyyummaan ganda isaanitii baatee. Nama agartee diinagdee namarraa fudhatu dhabanii zakaa namni namarraa fudhatu dhabamee ummanni walii yaadde. Zakaan baafatta nama itti baafattu hin qabdu. Namni cufti quufa dureessa martu. Ka baafatu malee ka fudhatu hin jiru. Akkas ta'ee ture zabana agartee mootummaa Umar bin Abdul Aziz alayhi rahmatullah. Nyaata agartee ka dhadhaa fi daa'ima kana gandarraan deemanii eenyuun nurraa fudhata jedhanii lallaban akkana ganda keessa deemanii namni fudhatu ni dhabame. Akira waan godhan wallaalanii midhaan waan jiraa kana cufa Umar bin Abdul Aziz mala baasee zabana kiyya keessatti bineensi mukaallee akka agartee hin beeloyne deematii gaara dhaqaa gaara simbirroo gaaratitti achitti facaasa midhaan illee jedhe achi facaasanii achi simbirroo nyaatti. Hagana guutuu ummanni muslimtoota hiyyummaa keessa bahe waan gaafas nabi Muhammad dubbate alayhi salaatu wassalaam. Mu'jizaan nabii kennaa. Isaaban qabdu yaa obboleewwan keenna. Ka ijaan argamaa dhufe haga ammaatitti ka gaafas nabiin keenya dubbate amriin gaibaadhaa ka nabiin keenya gaafas dubbate wanni rabbi isatti himee inni dubbate guutuun argamaa deemaa jira. Ka gaafas immoo sahaaban ijaan arganii irraa agartee nuu fuudhan akkam isin agartan kana. Gaalli nabii keenya dhufee agartee ka namtichi na qabu kun namiidha jedhee booyee nabii keenyatti himata. Ka sahaaban guutuun akkanatti ilaalanii argan. Booyee gaalli wayi afaan beekaanii beeytaniimi gaalatti dhufee nabii keennatti booyee himata duuba. Gaalli dhufee nabii keennatti booyee himata namiidha inni kun jedhe nan nyaachisu nan obaasu na yaabbatuu malee jedhe ajaa'ib rahmata ummataa godhee nabii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa erge. Akka kana yaa obboleewwan kiyya akka kana duuba. Ajaa'ib gaafa tokko gurbaa agartee mushrikaa tokko nabiin keenya natti amanii karatti waliin dhufanii eessa deemu jirta jennaan gara warra kiyyaa deemu jiraa jedhe. Waan kanarra keeyrii irratti si qajeelchuu jennaan sun maali jennaan
أن تشهد أن لا إله إلا الله وأني محمد رسول الله رقابة تاكا أغرتيكا أكا أنقبر ما ربي مالين جر أكا إيغانا أغرتي نبي محمد اللي أن اللي أكا إرقما ربي تاي رقابة تاي دين كان الرتي إنو تو أغرتيكا زيف غرقارة جدين قربان نبي محمد إنو كان لغوم سا مال ترقارة كان الرتي يدين دوبا كونو مكتزي مدي تي تو تاني دين تاغرتيكا لغ أفال لغا قبار أبت jannan kootu jedheeni muyni ni dhufte muyni dubbattee ragaa baate dhageettanii imukasiirfa affida waan kana achii duuba yaa subhaanallah gurbaan agartee deemee qawmii kiyyatti dhaqee itti himee yoo isaan tole naan jedhan isaan waliin dhufa jedheen gosa kiyya waliin guutuun dhufnee amanna jedhee yookaan illee kophaa kiyya si deebi'a jedheen si waliin ta'a mu'jizaa akkanaa kana fa'a argame mu'jizaa akkanaa kana fa'atu argame jechuudha kanaafuu wanni agartee nabii keenna nabii ta'u irratti qaceelchu waan akkanaa kanniini waan hedduu jecha waan akkanaa kanniintu jira duuba kanuma keessaa yoo qawmiin amanuu deddehoo halaaka isiiti duuba ummanni qureeshii walitti qabamanii yoo ati nabiyyii dhugaadhaa taate ayata guddaas irraa barbaadna jedhaniin maalna irraa barbaaddan jedhee gaafate nabiin alayhi salaatu wassalaam yoo dhugaan nabiyyii taate ji'a kana buusi jedhaniin samirra yoo dhugaan nabiyyii taate ji'a kana samirraa buusi jedhaniin sinii gale yoo dhugaan nabiyyii taate ji'a samirraa buusi sitti amannaa diinii kun samirraa habuusu rabbii yoo dhugaan si ergateedhanii rabbii isaa kadhannaan rabbiin subhaanahu wata'aalaa osoo isaan laalanii argan diinii agartee samiitiixee bu'e gaara gubbarran lafa dhahee kun agartee gamana cabee kun gama cabe laalanii argan ija isaaniti osoo ummanni guutuun akkanatti hiriira bayanii dhaabbatanii agartee buusi jedhaniin sitti amanna mu'jiza rabbiin subhaanahu wata'aalaa akkasi samii buuse ija nu sahaare jedhan duuba yoo rabbi namaan fedhiin amananii beeytan rabbi sii fedhu malee amantii kanallee rabbuman nuu fedhee nu qabachiise yaa obboleewwan alhamdulillaahi rabbil aalamiin irratti nu haa ajjeesu rabbiin irraa nu garangalchini ka warri bakka biraa jiru ka biyya biraatuu jiru laalee argu ka isaan illee laalanii argan ka ufii irra barbaadanii osoo isaan laalan bu'e ija nu sahaare jedhan ija nu sahaare malee jiini akkamis samii bu'aa akkana jedhanii amanuu didan warra rabbi qalbii isaanii laaffise immoo amananiitii imaan ittiin eda'atan duuba gocha akkanaa kanarraa jechuu yaa obboleewwan keenya akkanuma hambiyoota cufan keessattuu nabiyyanaa saalih gaala agartee kaagadhayii dhagaa keessaa nu baase jedhaniin gaalli agartee dhooyinan inni uleen gaalli utaalee dhagaa keessaa bahe gaalli silaa agartee hooyi dhagaa keessa jiraata jaamidaa ta dhagaan nabiyyanaa muusaa rabbiin aayata sagal kenneef muujizaa sagal ka nabiyyummaa isaatti irra akeeku kana maraanuu ni dide warri agartee rabbiin amansiise malee kun ni didan ulee isaa ka agartee kaa yoo inni gadi dhiiseetin hin jedhu jawwee ta'u ka yoo inni qabu ulee ta'u ka harka isaa yoo inni bobaa kayaatee baasu akka aduuttiif yoo achitti deebisu harki agartee nagaa ta'u kana mara arguu waliin agartee ija nu sahaare jedhanii didan rabbi sii fedhu malee amantaa kana argachuu hin dandeettu yaa obboleessa kiyya yaa obboleettiiti wallaahi fedhinnaa rabbiitin arganne alhamdulillaahi rabbiin nutti hin gaabbini irratti nu haa ajjeesuu kadhanna duuba akkana duuba hambiyoota cufa rabbiin agartee mucizaa kophaa kenneefii jira nama cufaa zaban ergateen keessatti mucizaa adda addaa rabbiin kenneefii jira duuba akkuma nabii keennaa kenne kanatti sinii gale akkana duuba yaa obboleewwan keenna nabii kennallee rabbiin subhaanahu wata'aalaa akkanatti waa meeqa kenne jinnitti erge ilma namaa callatti hin ergine jinnittillee erge nabii kenna alayhi salaatu wassalaam jinniin dhuftee itti amante nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam dhuftee kadhatte ammallee nyaata kenna agartee kaa nyaata nuu godhi jedhaniini
kunoo lafeefa nyaata jinniiti jalaa agartee istinjaan hin qabatinaa nuun jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Sinii galee. Waa meeqa kam muujizaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii Muhammadiif kenne. Yoo rabbi namaa fedhe malee duuban amanan kanuma arguu waliin ka akka Abii Lahabii ka akka agartanii ka Waliid bin Mugiiraa ka akka Abuu Jahlii rabbiin dhoowwate subhaanahu wa ta'aalaa muujizaa nabii keenna zaahiraan arguu waliin. Abuu Jahl gaafa lama agartee ka nabii keenna ajjeesuu muratee waytii silaa inni itti deemu kormaa gaaraa ka fakkaatu kanu afaan banee asii itti qaceele isaa nabi Muhammadii suyyuudu achi dhagee dhagaa agartee matarra bashaysee nabi Muhammad ajjeesuu deemu. Achumaa harka isaatiin akkana godhataa ofirra deebi rifatee ka hafuurri itti cite. Ka hafuurri itti cite jechuun ummata keessatti deebi. Maal taate jennaan hin agartanii jedhe gaara agartee ka afaan baneenatti gadi jedhe. Yoo maqaa nabi Muhammad itti dhahan innummaan akkasiin nabi Muhammad jibbu sun hin alba'a duuba namni sun. Sodarra waan rabbi nabi Muhammadii kenne beekee jira qaceelatti hin jallate malee. Gaaf tokko namni daynii abbaa Jahli irraa qabu tokko dhufee namatti himatee warra Qureeshii kana maratti himatee namni martinuu irraa sii fuudhuu hin dandeenyu jedhaniin. Deemii Muhammaditti himadhu jedhaniin. Isaan hanjamaaf akka jedhaniin. Itti kolfuufi namticha itti kolfuuf akka jedhaniin malee akka abbaan Jahliitii fi Muhammad waliin jaalanne ni beeka. Achumaa dhufee namtichi nabi Muhammad himate nabi Muhammad hima ka'e. Kainu qaceelchi jedhee. Mana abbaa Jahlii dhaqeen kennituu fi waan inni barbaadu jennaan waytima san fuudhee kenneef. Ummanni ajaa'ibanii siin agartee Muhammadiin aduwwiidhaa akkamitti agartee kan u'uu didde isaaf jecha kennite jennaan waytima inni natti qaceele kormaan gaalaa ka gaafa duraa agartee natti qaceelee jedhe. Haga baasee kennuufuu lubbuun asin nagaltee maal dubbattanii jedhe duuba. Rabbiin akkana kenneef nabii keenna alayhi salaatu wassalaam. Osoo beeku didagariin namaa duuba. Haqa kana arguu dhabdii arguu dhaba callaaf hin didan osoo beeku warra didu jira duuba. Warra osoo beeku didu jira. Rabbi warra akkasiin hin godhin duuba. Rabbi warra akkasiin hin godhin akka malee hamtuu duuba. Beekaa didanii warra ibiddaa ta'an. Ajaa'iba duuba. Nabi Muhammad Rabbi akkasii badhaase agartee mu'ujizaa adda addaati. Adda addaatiin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenna faaye jechuudha. Mu'ujizaa adda addaatiin nabii keenna faaye. Gaafa duula khandaqii ka jedhamu keessatti nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yeroo yeroo maleedha beela qaba. Dhagaa sadii gara hidhatee nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam akkasitta. Sahaaballeen kun ka dhagaa lama hidhate kun ka dhagaa tokko hidhate akkasi gara hidhatanii beelarra waan biraatti. Isaanii akkasiiti Jaabir bin Abdallaa nabii keenna argee jennaan ka akkanatti beela'ee akka malee agartee ka cinqate obsuu dadhabe. Deemee niitii isaati galee gaafate duuba humnaan xiqqoo wayii waa jiranii jedhee yaabboo. Nabii keenna argee obsuu dadhabe. Ka isaa agartee ka garaa isaatitti dhagaa hidhateen argee jedheen duuba beelarra. Achii agartee ka garbuma xiqqashoo takkatu agartee ummaan kaballaan takka jirti tanuma godhaa fi isa biratti nama lamaa sanii olnatti hin dabalini hagasumaan koottu jetteen duuba. Innillee ilmoo re'ee takka qaba ilmoo re'ee sangorra'ee fuudhee agartee foon isii ciccire ka'ee amma ka agartee nabi Muhammadii yaamuuf dhufe okkotetti naqee ibiddarra kaayanii isiillee agartee kana daayitee buddeena godhuudhaaf. Nabi Muhammadiin dhaqee suuta gurratti hasaasee. Sii waliin nama lama sadii barbaannaatiin nuyaasi jedheen duuba. Maali jennaan waan nyaataa xiqqoo takka goonee jedheen. Nabiin keenna ra'uufur rahiimi ka subhaanahu wa ta'ala. Bilmu'miniina ra'uufur rahiim akkuma rabbiin jedhe. Isa sanii akkamitti sahaabaa isaa gatee nyaata kamtu isaa liqinfama. Wayta san sahaabaa achi jiran guutuu ka'aa jedheen nyaata arganne. Namni tokko duubatti nafneeti akkasiin ka'ee hiriire duuba sahaaban guutuun akka jiranitti. La hawla wala quwwata illa billah. Waytuma achii itti qaceelee inni agartee
جابر رفي أكسيتي كرم أنا إسحاق نبي درة ديمي أشيء قد رفوا سافا أشيء قد كرا قالن أكرت نيتين ما أنا كان يسيتا أتين يا تجرو سيتي مي مالف نبي كن نتي أكرته نميني أنا ما كان يافتين أتوفت إنان لك أنا مي بر نبي محمد دو كان أقول إيه جدين يتهم تيسلا أتي جدين إيه يتهم إيه جدين إيه قصود إيه جدين ربي نون كان يسوا إيه يتهم أكسيت دوب نبي كن أكوت اللي أكيد درام بوفن قوشا سن اللي أكا أغرت إيل رتين غوني نا إيه غاجي وفي نبين كينا بركة أكنا تكالاتي تتوفي وكوتي اللي أكسي تتوفي أما بودينا كان كينا مورا الله يا مدو يدين كسي غرغاري بودينا سي قد قد يا مدو كا قوشا بكا سني ويه رأتا الرما بو سني هن رأت الرما بو سني هن رأت إيل مرة أشيكي جاني هن رأت صحابان سنقوتون ياتني وكوتي قبا أغرت كجيرو فون agarte tikasho inni agarte ilmore e gorra e tirra kai kan kana til famana ci wara bani hindum sahaban kun gutun nyatani kufani namni gutun sahaban biragara galani ullan gutun nyate wanni isani ka awwala isani rakahan sun akasmatti afi wanni takalle karran to kamin karrani ratin kuni mu'jiza rabbi nabi ke nafkenne salawatu rabbi wa salamu alayhi wan sahaban gutun argite wannan to kolam argemit وان عالم الرتي دلغا مدوب كوني مؤجزة ربي سبحانه وتعالى نبي كي نفكني صلوات ربي وسلامه عليه كوني وان نما امن سيساتي وان كامن اللي ابا اغرتي ايمان ادعاتي توبا اجيت تاني ابولي وان اكا كان دوبا وان كامن ايمان ادعو وان كان امنين امن سيسو دوبا كوني ربي النبي كي نفكني صلوات ربي وسلامه عليه نيات اغرتي كا yeroo takkattiidha kati agartee mana kan keetuu hin geenne aalamni guutuun nyaatee quufe ollaan guutuun nyaatee quufu maal jettaan duuba ajaa'ib akkana duuba gaafa tokko qorii abbaa bakriillee akkasi keessaa nyaatanii jeeshiin guutuun nyaatee akkasumatti hafe duuba kan wanni takka irraan hir'atin nabii keenna waliin jechaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi akka kanatti duuba rabbiin mu'jizaa akkanaa argisiise nabii kennarraa mu'jizaa akkanaa rabbi argamsiise aayata agartee nabi muhammad nabi tahurratti nama qajeelchitu kakanarratti nama amansiiftu kakanarratti iimaana namaa gadi sabachiiftu akkanaa kana rabbiin hedduu argamsiise duuba akkuma nabiyyanaa iisaa kennetti akkamo nabiyyanaa muusaa kennetti nabiyyanaa iisaallee rabbi akkanuma mu'jizaa kenneef ummatuma amanuu dide malee نبينا موسى فا وانا تمنى كان كي كيسا دلغت اللي اسيسي هما نما اغرتي دو اللي انجريس نو ما دو اكنا دو اما كان اغرتي هيا مربي علاماتين كا اجريس دو هيا مربي علاماتين امو اذني ربي تنجريتو ما اغرتي كالفاك ادو انكن يوني لفاك اجري اجائب ربي كنا kennama akkanaa kana guutuu rabbi kenneefi kanaan waliin qoomin agartee itti amanuu didde gaafa sanillee qoomin itti amanuu didde kanama barasa qabu waan adda addaa ka fayyisu ka maal godhu ajaa'iba duuba amantii kana rabbi namaa kennu malee amanuu hin danda'an silaa wanni ijaan arganii waan ijaan arganirra wanni agartee qalbii namaatiif fudhatamu hin jiru homa ijaan argan kana irrattuu ni didan duuba hedduun nama nabii keenna ammallee rabbiin ni tiise subhaanahu wataaala rabbiin ufumaa tiise gaafa makkaa keessatti ganna 13 kana guutuu mala itti dhahaa turan ajjeesuudhaaf yaalii godhaa turan ajjeesuu hin dandeenye yaalii godhan kana guutuu keessatti ni dadhaban nama isa eegullee hin qabu jeeshii hin qabu akka agartanii mootota irraa akkatti eeggamanni agartan aalama meeqatu isaan eegan nama tokko ka isa eegu hin qabu nabiin kenna tahuu waliin mala itti dhahan kana guutuu keessatti kaasiidhatti mala itti dhahanii kophiidhatti adda addaan mala itti dhahanii walii galanii mala itti dhahanii ajjeechaa isaa kana maran dadhaban duuba maaliif jennaan rabbittiisa rabbii ofirra kaa'e nabii kenna alayhi salaatu wassalaam osoo inni nabii hin ta'in duratti isaa ganna 12 abbeeran isaa fudhatee gara shaamititti hin deeme jaalala agartanii isaa kana rabbiin fuudhee abbeeraa isaa keessa kaa'ee
abbeeraan isaa ijuma duraaf dhabuun fedhu nama itti isa amanuun qabu duuba ka ijoollee isaa agartee ka tadachii guute tan irraa dantii han qabne isaa kan ammoo akka ajaa'ibaa jabeessa isa malee nyaatu isa malee dhugu isa malee bulu xiqqoma ija duraaf dhabuun fedhu nama itti dhiisee itti quufee qalbiin isaa itti quuftu dhabee mucaa gana 12 fudhatee deeme uf duuba yaabbise wayita inni deemu buhayra raahib jedhanii wayita inni deemu agartee namtichi qeesiidha akka duraan takkaa gadi hin bahin gadi bahee ummata qureeshii kana eega wayita isaan dhufan maraa teessisee keessummeessee nyaachisee ubaase isin keessa nama nabiyyii ta'uuf deemu jiraa jedheen akkami beeyte jedhaniin giza isin achirraa gaara makkaa irraa gadi mul'attan dhagaafi muka mara kasuu yuudu argee jedheen. Kitaaba kenna keessatti beekaa dhagaa fi agartee muyin hin suyyuuduu jedhe nabiyyiif malee nama isin keessa nabiyyii ta'uuf deemu jiraaye. Achii ka'ee namni martuu harkana fuudhaa jedhee harka isaanii fuudhee irra deeme wayita nabii keenna kan inni ijoollee dhagaa faskaa ganaa ganna 12 ganaa agartee amata 40 ergamuu deema. Harka isa fuudheetti namni nabiyyii ta'uu deemu kana jedhe. Ganaa ummanni isaan jiraatti jedhe. Rabbiin isaan ummataa rahmata godhuu deemaa jedhe. Yahudayyoo agartee si harkaa ajjeeftiin dhiibtu haasidummaadhaaf jecha nama kana of duuba deebisi jedheeni akkasitti gaafa san nabii keenna fuudhanii duwwaa duuba deebisan gara makkaatitti Yahudatti hin seenne duuba sinii galee akkana yaa obboleewwan keenna haalli jechuudha akka kana ture mu'ujizaa hagana geettu rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabi muhammadiif kenne. Isaa xiqqaa isaa guddaa dhiisi isaa xiqqaa kana akkasitti fuudhanii duuba duwwaa duuba deebisan sodaatanii Yahudaa irra. Akkana duuba yaa obboleewwan. Nabiin keenna nabii akkanaati. Nabii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergatee hin dhiifne mu'ujizaa hedduu akka inni nabiyyii ta'e nu garsiisuudhaaf buuse waliin. Ammallee kitaabban hedduu ka ta'uuraatii fi ka injiil kana keessatti barraa'ee sifti isaa osoo inni hin argamin duratti haasayamaa ture duuba mallattoo chaappaadhaa ka inni agartee ceekuu irraa nabiin keenna qabu kitaaba isaanii keessatti dubbatamee lafa jira namni agartee ergamu ka akkanaa ka agartee mallattoon isaa akkanaa ka nabiyyaa Iisaan dubbate maqaa isaallee attan dubbatee jira nabiyyaa Iisaan. Nabiyyi akkanaa dhufaa jedhee kana maraa waliin qawmi inni kijibsiifte duuba illaa marra hima rabbii malee warra rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaanii fedhe malee warri kun inni kijibsiisan duuba yaa obboleewwan kiyya. Akka kana mu'ujizaan nabii kennaa hedduudha haasa'ameen dhumu yaa obboleewwan akiraadha duuba iimaana irratti rabbi nu haasabachiisu du'aa illee walii kadhaa. Iimaana kanallee kadhadhaa rabbiin shafa'aa isaa rabbi nuufaa kennu warra guyyaa qiyaamaadhaa agartanii magantaa nabi muhammad argatu rabbi nuhaa godhu duuba sunnaa isaa tana jabeessee sunnaa isaa tana jala deemee nabii keenna jaalatee seenaa isaa baratee akka sanitti nabi muhammadiin agartanii jaalatee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaadhaa irraa galatoonfatee. Shafa'aa nabii keennaa argatu san rabbi nu haa godhu jajjabaadhaan isiniin jedha insha allahu ta'aalaa darsii hin laafisinaa darsii teessan jala deemadhaa bakka argattanitti jalaan hafinaa insha allah rabbiin nu haa milkeessu nu maraa rabbi waliin haa milkeessu isiniin jedha amma sagantaan keenna asitti nu hobba'a salaanni duwwaa duubaan dhufee jira assalaamu alaykum.